Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuno biyya barbaadan teessanii biyya barbaadan silkii akkanatti xalafuu ni dandeessanii. Feetan suudii teessanii Dubaayitti biyyuma barbaadan teessanii jechuudha. Yoo barbaadan feesbuuka seentanii yoo feesbuuka jaalallee keessanii ta'es kuno haala kanaa ilaaluu dandeessanii maal hojjetaatti eenyu wajjinaa sa'aatti miseenjerasiis ilaaluu dandeessanii gaalaariisillee ni laaltanii maal kana qofa. Gaalaarii keessaa eenyuun suuraa qabdi, suuraa eenyuu keessaa qabdi, waan jedhu guutummaan guutuutti jechuudha. Fakkeenyaaf silkiin hiriyaa keessanii nama jaallattanu yoo bade suudii teessanii Dubaayitti sirreessuufii dandeessanii siitingii feesbuuknis yoo cufame sirreessuufii dandeessanii. Warri karaa biraatiin feesbuukaa fi sooshaal miidiyaa biraatiin hordoftan yuutuub chaanaaliin kiyyaa isa kana jechuudha. Akaab isa kana sabiskaraab godhaana jajjabeessaa gara barnootaatti darbinaamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota YouTube channel AKAP baga nagaannaa dhuftan siniin jedha irra deebiidhaan jalqaba YouTube'iin kiyya isa kanaa wantin gargaarsa keessan barbaadu laayikii godha. Hundi keessan laayikii naaf godha. Yoo laayikii naaf gootan viidiyoon kiyya nama baay'ee bira naaf gaha jechuudha. Itti aansuudhaan gara barnoota keenya irratti yoo dabarfannu dursa ibsan isiniif kenna. Ibsa barbaada wanti kun jechuudha. Fakkeenyaaf biyya biraa teessanii biyya biraatti silkii namaa barbaaddanee of hirka galchuu jechuudha. Guutummaan guutuu sooftiweerii siitingii guutummaan guutuu silkii sanaa jechuudha. Guutummaan guutuu silkii sanaa gaafa jedhamu gaa appilikeeshina hunda siitingii hunda walitti qabata jechuudha. Kana kan gochuu dandeessanu anama fakkeenyaafi wal xalafaa jechuufi miti. Namni icciitii silkii keessaa waan baay'ee qabaa, icciitii hiriyaa jira, icciitii waan baay'ee jira. Hammeenyaaf namni barbaadu waan baay'ee walirraan gahuu danda'a. Garuu nama viidiyoo kanan argiin qofa. Namni viidiyoo kana argee abadan koodiin kennu, koodii waliif kennama. Namni immoo viidiyoo kanan argin jechuudha walitti dhiyaate appilikeeshina kana buufadhu koodii naaf ergii gaafa jettaneen isiniif erguu danda'a jechuudha namni hin beekne jechuudha. Namni beeku garuu hin kennu. Fakkeenyaaf walii galtee immoo yoo gootan koodii waliif ergitanii ilaaluu dandeessan. Irra caalaa immoo haajaan barbaachisaan fakkeenyaaf silkii hiriyaa keessanii suudii teessanii fakkeenyaaf yoo inni Dubaayiin jiraate yoo isin Dubaayiin jiraatte silkiinsi gosa tokko ragalaa siitingiin gosa tokko ragalaa yookaan feesbuuknis jalaa cufamuu danda'a suudii teessanii sirreessitaniif jechuudha. Kana akka gootanu koodii isiniif ergite yennaan jechuudha. Fakkeenyaaf koodii yoo isinii erguu barbaade anama fakkeenyaaf Suudi Arabiyaa keessa hin jira. Suudi Arabiyaa keessa taa'ee Dubaayitti sirreessuuf hin barbaada haa jennu. Fakkeenyaaf silkiin kan isii jechuudha isa kana laal adda baafadha. Kan naman xalafuu barbaadu isii ta'e isa ta'e isa kana jechuudha. Aappii isa kana buufata laal buufata namtichi sun. Taayim viiwur kiwikilii sappoorti kan jedhu kana buufata namni xalafuu barbaadu sun. Kan kiyya irratti immoo jechuudha isa kana buufadha. Taayim viiwur riimoot kontirool kan jedhu kana buufadha silkii kiyya irratti naman xalafuu barbaadu miti anatu buufata sarratti. Erga akkanatti namni xalafuu barbaades buufatee anis buufadhee ka'ee booda. Fakkeenyaaf namtichi sun hin seena dursa. Hogganni seene akkanatti koodii baasaaf namticha sana namticha xalafuu barbaadu. Anis asiin hin seena. Sana booda koodii isa namticha sanaaf bahe sana irkaa fudha. Inni naaf kenna. Koodiin naa kenne kana bakka duwwaa kanarratti naqadha laalan. Koodiin bakka duwwaa kanarratti naqadha laalsiniif agalu. Ammatti naqadheetti jira asirratti jechuudha. Sileenti naqadhee jira yeroon akka gabaabbatuuf. Ergan koodii kana fidee asirratti naqadhee booda jechuudha riimoot kontirool kan jedhu kanan cuqaasa jechuudha. Hoggan akkanatti cuqaasee kunoo haala kanatti barbaada sana booda allahu isa namtichaan xalafuu barbaadutu allahu itti naa godha jechuudha. Sana wanti kun jechuudha silkii walii walii sirreessuudhaaf kan hojjetameef biyya tokkorraa biyya tokkotti namni immoo hammeenyaaf itti fayyadama jechuudha. Kun amma xalafeetiin jira jechuudha. Sana booda bakka barbaadanis ilaaluu nan danda'a. Waan silkiin kun guutumsaa kanarra ta'e jechuudha. Gaalaarii yoon seenuu barbaade bakka guutummaan guutuutti feesbuuka yoon seenuu barbaade nan sirreessaaf. Siitingii amma feesbuuka siitingii kan kiyya kanaa isanarra jiru kana yoon seene siitingii feesbuuka isa kanaati malee isa kan kootiitii miti laala. Siitingii feesbuukaa isa kanaati malee kan kootiitii miti. Wanti kun immoo shabakaa barbaada. Lammaanuu shabakaa qabaachuu barbaada. Innaa haala kana jechuudha. Kan ittaanu immoo jechuudha appilikeeshinuma asirratti kan hin mul'anne jechuudha. Kan xalafuu danda'u jechuudha. Asirratti kan hin mul'anne kan namni hin argine xalafuu danda'uun
qabadde siniif dhiyaadha. Inni immoo waan addaati kanarra jechuudha. Kanaafuu deebi'uu yoo barbaaddan immoo keessa seentan jechuudha. Sana booda mallattoon eeksii kun ni jira. Kunoo haala kanaan kiloos ka jettu kana cuqaastanii haala kanaan walirraa deebi'eetiin jira jechuudha. Innaa kana hammeenya walitti hin goone ta'e malee immoo yoo hammeenya kan walitti gootan ta'e immoo baay'ee rakkoodha jechuudha. Inni ani ittiin aanee barsiisuu deemu kun baay'ee rakkoodha. Maaliifii namni silkii keessa iccitii adda addaa kaachuu danda'a. Inni immoo appilikeeshinumti mul'atu sanan yeroo itti aanutti qabadhee isiniif dhiyaadha. Kan ammaa kanuma laayik waliif godha. Hiriyoottan keessaniif sheer godha. Wanti kun kan isin fayyadu irra caalaa silkii walii walii sirreessuudhaaf hojjeta jirri. Garuu immoo namni hammeenya barbaadu nama hin beekne irratti gochuu danda'a. Namni beeku garuu ni beeka. Kanan sin jira hiriyoottan keessaniif sheer godha. Waan nu dhaggeeffattaniif guddaa galatooma. Yeroo biraatiin kan kanaa waliitiin walitti deebina. YouTube chaanaal kiyya subscribe gochuun dagatina.